namni fi waa hunda beeku maqaa nama balleessa akkanattuu mana teettanii bara akkanattuu mana ufi cuftanii teettanii maqaa nama jalaa hin bahan wallahi wa billahi andugaa isin himaami hordoftoota kabajamtoota kiyyaa ergan shaashamanne kana galee jechuudha osoo hin du'in jiruudhaan barreetti cufadhee ta'a jechuudha firri keenyallee hedduu as keessa jira kamaazari jechuun fira beekama wallahi maasha Allah ka araba fakkaatan kan bakka nama hedduu as keessa qabna jechuudha garuu bira dhaquun natti ulfaate numaan dhaqaalle garuu maaliif isin jedha beetanii gaafa baatanii bakka takka dhayxanii namni akkas namaan hin jiru keessattuu namni biyya kana hedduu takka maqaa nama balleessa wallahi akkasuma waan hundas beekanis hedduu takka maqaa nama balleessanillee jechuudha anama barrii kanaan cufadhee oola guyyaa takka barri kiyya manuma fi alli isii duubni cufaadha anammoo keessuma jira akkasittuu hedduu na dadhaban hedduu maqaa kiyya na nyaachuu barbaadanii kanaaf rabbiin warra maqaa kiyya na balleessallee inshallah yeroo gabaabduu keessatti furmaatanii argattanii warra hedduu waa hedduu naan jaanillee rabbi isa jaha kafalu warra ilmoo qabullee ilmi isaatiin rabbi isa haa kafalu jiru addunyaa irratti nama na tuqe nama waan kiyya fudhate nama ana osoo ani hin beekne waan kiyya nyaate osoo ani wanni takka hin jenne rabbiin nama maqaa kiyya dhiiga kiyya asirratti miti gaafa yoomil qiyaamaa agartanii gaafa yoomil qiyaamaa sanitti rabbi dabarfadhe jechuudha wallahi isinii galee kanaaf hordoftoota kabajamtoota kiyya akkanattuu nama jalaa hin bahanii kanaafin gurraacha'ee waa hedduudha ani yeroo gabaabduu keessatti isiniif himaa roozaa waan taate hedduu takka naan jettanii hedduu na gaafachuu jirtanii ijoolleen lakkoofsa kiyya na gaafattanillee micoon takka hedduu rabbii takka na yaamaa jirti dhiiras taate dhalas taate hin beeku lakkoofsa kan kennaa kaayaan sii kaayeetiin jira lakkoofsa kiyya hin argine kanaafuyyuu assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu uf eeggannoo godhaa nuti ijoollee shamarranii uf eeggannoo godhuu qabna jarjaruun faayidaan qabu jechuudha heerumuu irra manatti hafuutu irra jira wallahi maaliif isin jabeetanii gaafa heerumtanii yoo boqonnaa hin arkanne jaarsa keessanii boqonnaa hin arkanne waan hundura boqonnaa hin arkanne hedduu takka mana taa'utu irra jira mana teettee aadiidha mushkilaa wallahi warri akka namni akka nama haadha faaxee mana jiru kun na boonsitiyaan hundi ana haadha faaxee baay'ee takka hin jaalladha baga teettee haati faaxee mana bagaan ofirraa ilaalte sirri jirti dhugumaan haadha faaxee haga wajjin ta'e sanitti haadha faaxee jechuudha hedduu takka hin jaalladha haga wajjin ta'e sanitti hin taliqantuun akkasiin jirtu nyaata alaa gabbaatee nyaachuun barbaaddu mana ofiitti godhattee nyaatti jechuudha wallahi nageenyi faraarri waaqayyo isiniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota koo nageenyi waaqayyo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu dhugaa waaqayyo baay'ee nama gaddisiisa roozaa tiyuub eessa geessee eessa buutee eessa jirti kan jedhamu hagayona bakka isheen buute hin jiru ka roozaa tiyuub miidiyaa irra yoo erga fagaattee ji'a 3 lakkoofsisteerti jechuudha hagaarra amma garuu dhugaa maatiin baay'ee nama gaddisiisu haati fi abbaanii baay'ee tokko bo'aa jiru jechuudha waaqayyo ishee haa mul'isu bakka jirtu waaqayyo ishee haa mul'isu dhugaa waaqayyo yoo jiraattee viidiyoo hin argiti viidiyoo maatii ishee gadhiisan viidiyoo sallaalte haadha fi abbaa isheetiif jecha yoo garaa jabaatteet illee dhokattee jiraatte akka mul'attu dhugaa waaqayyo garaa ishee haa laaffisu maatiin baay'ee tokko nama boosisa dhugaa waaqayyo nama boosisu bakka nama gaddisiisa maaliif eessa buutee isheen argine eessa akka geesse eessa akka jirtu duutee jiraatte hin beekamu jechuudha waaqayyo ishee faana haa ta'u bakka jirtu maratti waaqayyo lubbuun jiraattee akka mul'attu ishee haa taasisu roozaan ka yeroo dabarsite keessatti qormaata baay'ee akka dabarsite beekamaadha jireenya namaa keessatti qormaanni baay'een akka nama mudatu jechuudha kanaaf roozaanis immoo erga gara bultiitti illee galtee qormaata hedduu akka dabarsite kan isheen haasofte jechuudha garuu seenaa nama biraa fakkeessite yoo natti fakkaatu seenaa isheeti ishiin kan haasa'aa turte jechuudha miidiyaa irratti akkasitti boossee kan haasa'aa turte seenaa isheeti natti fakkaata amma jechuudha maaliif akka waan abbaan manaa ishee haadha manaa biraa qabu baqa akkasi
akkasitti haasa'aa jirti jechuudha. Maaliif isheen firri jira wabaay'ee jira kan miidiyaa ishee ilaalu. Kanaaf ana jettee ifa hin baasne malee seenaa ishii haasa'aa turte garuu kan isheedhaaf beeke hin jiru dhugaa dubbachuuf jechuudha. Obboleettiin qabu firan qabu kan natti dhufee garaatti madhu kan natti dhufee waa'ee keessa kootti haasa'adhu jette. Osoon du'inan guyyaadhaan mana cufadhee taa'a. Jireenya nama mana cufadhee taa'a jette. Maal jechuudha? Dhugaa baay'ee nama gaddisiisa kaa Roozaan Shaashamanneedha kan isheen galte Shaashamanneetti galte kaa erga gaa'ela godhatte. Garuu jireenyi ilma namaa akka yaadanitti miti kan ta'u. Akka ofii yaaddetti ta'a jireenyi dachee tanarraa jechuudha. Kanaaf Roozaanis kaa qormaata hedduu dabarsitee abbaan manaa ishee bira hin jiru. Inni biyya alaa jira, isheen biyya keessa jirti. Kanaaf qofaa ishee taa'aa turte jechuudha. Yeroo kophaa ishee teessutti namni maqaa namaa balleessaa. Kanaaf ani jireenya nan mana cufadhee taa'aa jette. Waa taatetu iyyuu akkanatti garaa jabaattee sagalee ishee dhuffattee kan badde kan akkanatti bakka buuteen ishee dhabame Waaqayyo bichaa lubbuudhaan haa jiraachisu. Dhugaa Waaqayyo lubbuudhaan haa jiraachisu. Ooltee bultee illee yoo lubbuun jiraatte mul'achuun ishee hin hafu. Garuu maatiin ishee baay'ee miidhamaa jiru jechuudha. Haatiif abbaan baay'ee miidhamaa jiru. Dhugaa Waaqayyo keessattuu harmeen ishee baay'ee dadhabanii jiru. Baay'ee nama gaddisiisa. Roozaan yoo lubbuun jiraattee maatii keetiif haadhaaf abbaa kee ilaalitii bakka jirtu mul'adhu. Jireenya dachee kanaa qormaata hin dhabu. Akkanuma garuu jabeenya nama barbaachisa. Obsa nama barbaachisa baqa. Obsa nama barbaachisa. Yoo obsa qabaattee wanti hin dabarre hin jiru. Hundiyyuu ni dabra jechuudha. Kan nama barbaachisu obsa qofa. Waaqayyo obsa siif haa kennu. Bakka jirtu si haa mul'isu. Sheer godhaa viidiyoo kana. Laayik sheer godhaa.